Guyyaa numan soommana, halkan numan tokko, guyyaa numan soommana, numan hin nyaanne jedhe. Tokko immoo maal jedhe? Ani halkan guutuu numan dhaabbataa bulaa jedhe. Tokko immoo ani jaartuma waan jedhan nuu ittiin dhihaadhuu jedhe, nuu hin fuudhuu jedhe jecha. Duuba yoggaa isaan akkana jedhanii biraa yaa'an, ummiin haatiin muuminaadhaa Rasuula Rabbiititti alayhi salaatu wassalaam kunoo akkana jedhanii bar jettee itti odeesse. Duuba kana Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam minbara irratti bahee maal jedhe? Maalli haali ummata akkana jedhanii? Maali oduun ummata kanaadha? Akkami akkamitti karaa kiyyarraa jibbitanii? Ani irra sodaataa keessani Rabbi isaadha. Nin fuudhas, nin nyaadhas, nin rafaasisii jedhan jechu. Bakka kana gallaalamee warra keenya, ummanni kun waan hamaan jenne beeki. Nin salaata, Rabbumaafin salaataa jedhe, Rabbiifin salaataa jedhe jecha. Kunis maal jedhe? Rabbumaaf jecha firaasharraa fagaadha malee wanta biraatii miti jechu. Kaanis wanni jedhe, Rabbumaaf jechan soomanaa jedhe. Ajirii isaatiin guddaadhaa beeki. Tana wanni inni barbaade malee wanni biraa keessa hin jiru. Laakiin Rasuulli Rabbi immoo alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii? Akkamitti akkana jettan? Karaa kiyyaa miti akki kunii. Karaan kiyya fuudhuudha, rafuudha, soomanas guyyaa tokko furanii guyyaa tokko nyaachuudha jedhe jechuudha. Kanaafuu jara keenya, ibaadaan keenya miizaana hadiisaarra kaa'amtee haala alamtu. Wanni nuti dalagnu miizaanarra kaayamtee laate karaa Rasuulaa jala deemaa jirti. Wanni kun akka Rasuulli jaallatu, akka Rabbiin jaallatu, akka inni itti ajaje jennee laaluun barbaachisaadha jedha. Ibaadaan keenya yoo kana taate malee waa qeebaltii hin qabdu. Kanaafuu Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko guyyaa jummataa gurbaan tokko ol seenee niin salaata jedhee ol ka'ee dhaabbate. Gurbaa, maal godhuu deemtaa jedhaniin. Bar hin salaanne, salaatuuf hin deemaa jedhe. Hin salaanne, salaatuuf hin deemaa jennaan, akki jechuun jiru hadiisa kana keessatti, eega salaataafuu deemtu taate gaggabaabsi salaatii jedha jechuudha. Salaata salaatuu deemtu kana gaggabaabsii jedha. Maaliif jennaan khutbaa godhuu jiranii jechuudha. Kanaafuu bakki hin deemu jara keenya bakka kana. Ibaadaan keenya achi gubbaadhaa dhufuu qabdi. Osooniif salaatuu dhiisiiti guyyaa guutuu itti ooltee salaatte, yoo shari'aadhaan wal hin gaattamne sawaaba takka ittiin argattu jedha Huseeminiin. Sawaaba huu dhiisiiti dilii guddaa argattaa yoo karaa Rasuulaatiin wal hin gaattamne isiin san jechuudha. Kanaafuu ibaadaan keenya achi nuuf haa dhuftu. Yoo hin beeknu taate haa gaafatannu. Ummanni as dura dabarfatan hadiisa tokkichaa jecha Madiina, biyya Madiinaa dhiisanii biyya baatii tokko deemamu. Bakka baatii tokko deemanii itti dhaqan san dhaqanii hadiisa tokkitti baranii garagalaa turan jechuudha. Hadiisa tokkitti isa dhibde asii ka'ee isii sana baruu jecha baree gala. Nuti nu keessa namni beektonni hedduudha. Beeki, yoo nama gaafachuu qaanfattellee, obboleessa kiyya, kitaabni afaan ati beektu waan ati dandeessu kaayamee jira jechuudha. Yoo bitachuu hin dandeenye jetta taates, nama kitaaba qabu hedduu kan ati feete tana dadhabdullee akkamittiin nama kadhadha yoo jette, maktabaa dhattee ilaaltee galuu dandeessa, obboleessa kiyya. Dhibdee kana hundaallee hin qabnu beeki, fakkeenyumaaf siin jedha malee. Ibaadaan keenya akki goonu, akki nuti itti dalagnu Rabbi biraa nuuf argamuu qaba. Kaayyoon isiidhaa gubbaadhaa gad nuu kaayamuu qaba. Boca namni arge boceen dalaguu hin qabnu jecha. Mana tokko injineera jabaa hin taane tokko yoo boce, sanarratti nan jaara yoo jette, hedduu baduu mana saniitiin mala. Manni sun galma yoo ga'ellee bareeduu dhabuu isaatiin mala jechuudha. Namni bareedaan sii bocuu qaba. Kanaafuu ummata keenya, ibaadaan keenya akka Nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam dalaganiif jedhan jecha qofa irratti nu dhaabbatuu qabdi. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.